Jalaan koo jaliidha yoom irraanfatame dirree murti guutoo seenaan keenya yaame. Dirree murti guutoo seenaan keenya yaame. Lafaa diini abboo irraa ganna qaame. Hoggaayyuu haaraayaa dhaamsi abbootiin keenya nu dhaame. Jalaan koo jaliidha yoom irraanfatame dirree murti guutoo seenaan keenya yaame. Dirree murti guutoo seenaan keenya yaame. Injifannoon uummata Oromooti. Injifannoon uummata Oromooti. Ammallee walaloo takkaan jaa, walaloon sun walaloo Jaalnadhii Gammadaati. Hayyee. Walaloo Jaalnadhii Gammadaa baasee 1985 hawwisoo wabootiif kenne, kan nuti ittiin wallisaa turre, takkittii saniin jaa, na dhaggeeffadha. Akkana waan haftuu ayyootoo abdadhu. Akkana waan haftuu abbootoo abdadhu. Himman karaarinii obsii ciniinnadhu. Garaa kee muradhu, qabsoodhaaf hidhadhu, qabsoodhaaf hidhadhu. Kuufa diinaa gartee hoggaa manaa ceetu. Kuufa akka fiigdee yammuu harkaa baatu. Agartee rifattaa maana si gubatu, maana si gubatu. Akkana waan haftuu ayyootoo abdadhu. Akkana waan haftuu abbookoo abdadhu. Himman karaarinii obsii ciniinnadhu. Garaa kee muradhu, qabsoodhaaf hidhadhu, qabsoodhaaf hidhadhu. Injifannoon kan uummata Oromooti. Jabaadhu waboo, abdii sabaa, si qabna, si abdanna, jabaadhu uummata Oromoo, jabaadhu Oromoo gammoojjii arjaa akka rabbii jee hawwisoon. Kanaaf jabaadhaa, haa jabaannu, bakkayyuu jabaadhaan isiniin jaa. Injifannoon kan uummata Oromooti, ni moona, hin mamnu. Akkasittis abdiin nu murachiisu, bakkuma jirrutti hanga lubbuun keenya jirti kaayoo fi galiin teenya nuti nama irraa mucucaatuu miti. Addi bilisummaa Oromoodha. Kallacha uummata Oromooti. Nuti osoo warra gale dhiisi, wanni silaa waraanni marroolleen gale, osoo marroolleen waraana waan qabatu galchee waraanni qawwee dhukaasu tokkolleen alaafuu baate, kaayoon adda bilisummaa Oromoodhaa tan jalqaban gootoowwan dabran nu dhaamanii dabran akka kaayoo dhugaa tahuu ni beeyna. Namarratti miti kaayoon teenya, gantuu fi ayyaan laallattuuf jecha kan mucucaannuu miti, ka sossoonuu miti. Wali qabamanii osoo wanni silaamma loltuun waraana keenya ka abdannulleen osoo galanii, nuti kaayoo san kaayoo dhugaa tahuu akka mataa kiyyaatti an murteesseetiin jira, kanin irraa deebi'uu miti. Maaliif kaayoo dhugaatii namaa irraa garagale malee, kaayoon kaayoo dhugaa tahuu, kaayoon Oromoo bilisoomsitu kaayoo adda bilisummaa Oromootii ala nilleen jirtu, nilleen arkamtulle. Irrallee abbaan fedhe galuu, abbaan fedhe dhiisuu, akka gaara gubateetii irraa mayra citaani. Akkasii warra rabbiin isin bira haa jiraatu. Injifannoon uummata Oromooti. Wanni niin Oromoodhaaf dhaamu waan takka as keessatti dhaamsa gaggabaabaa. Malaa fi maltummaan tooftaa baasanii koottaa qara'a, ijoollee barnootatti isin oofna jedhanii Wallagga isin geessina, naannoo Amaaraa dinnaa Wallagga isin oofnaa jechuu jiranii, ijoolleen barnoota Wallagga isin geessina jedhanii waraanatti akka isin hin nayne, akka diina jala yaatanii ni baranna jettanii Amaarri gartee fuula dura isin kaayee gaacheena isin godhatee hudduuba isin dhadhaabbatee, hudduu duuba dhaabbatee Amaarri Abiyyi ibiddatti isin hin oofne. Sababii barnootaatiin ilmaan keessan hin dhabinaa, yaa qeeroo, sababii barnootaatiin hin dhabamina, isin barsiifnaa koottaa jedhanii isinirra labsa'aa jiru. Naannoo Amaaraatiin amma Wallaggatti isin oofna, kaampaasii Wallaggaa jedhanii isin oofanii gama dirree waraanaa isin oofuun oolu. Jarri kuni dammaqa diimaan ilmaan keessan firraan kannina. Nama jiraatee barataa, yoo jiraattan barattan, barnoonni hin dabru, yeroo wal dhawaatu ni dabartii. Ilmaan keessan akka amma dura koottaa damoosa fudhattan, warri jaha barate bara 1988 irraa qabee Mallas Zeenaawiin koottaa, namni saddeet barate, namni jaha barate illeen damoosa nyaattaniiti poolisii naannoo taatanii jedhanii Tigraayin bane san, gartee biyya Eltiraadhaatiin bane san, akka re'ee bananii sanitti fanjiin bane san, akkasitti Suudaani dura isin naqee Tigree keessa isin hin geessin. Abiyyi waraana waan qabu dhabee jira, nagee afaan jamalee kumaandoon cufti harkaa dhumtee jirti. Isin fuudhee isin hin fixin, firraa eegaa. Wanni inni isinii dhaamu takkittuma tana sababii barnootaatiin ilmaan keessan hin kenninaa yaa Oromoo. Dammaqaa, jiraadhaa, hin sossobaminaa, diinni diina. Bashoo hajjii dhayxe, ta afaan deeyma dibattee saree maraatte, ta ganda keessa yaatu. Sareeleen maraatte. Abiyyiin harroota isaa raroo irra dachaasee jira. Harreen ganda keessa gulufu jirti. Guu kaan raroo irraa buuse beektaa harree kanuma. Afaan hidhee shorroyfatee hidhata. Damoosa qarshii isaanii dura buufnaan harreen duraanuu fi'ina barte geejjibni ganda keessa utaalaa jira. Geejjiba raroon irra dachaate. Geejjibni akka saree maraattee ganda keessa ori'aa jiru. Dubbii harree gurratti hin fudhatinaa, harree gurraanillee hin dhageeffatinaa, nillee hin caqasinaa, harroota raroo irra dachaasan, harree raroon irra dachaate ganda keessa gulufu jirti. Harree caqastanii ilmaan keessan hin dhabinaa, harreen garaa sii guuttattee oriiti. Buddeellaa raroon fi'inni irra jabaate fi'ina sii cira. Harree sii miila mura. Teepharraa ciraa harkaa facaasaa malee harroota jala yaatanii Oromoo kan kennamne harree raroon irra dachaatee beeka. Harree takka Mallas fi'atu, ta takka Amaarri fi'atu. Harreen akka jirtu raroon irra dachaate harree jala yaa'ina. Harree raroon irra dachaate harree ganda keessaa gad taa'i. Harree taa'i, harree miila Rabbi si haa cabsu. Yaa wadala bitamaa fiiga. Wadala dhaabbadhu gad. Ganda keessaa gad dhaabbadhu antanumaan isinii dhaamaa harreellee jala Oromiyaa Oromoo dammaqa diimaan firraa eegaa yaa Oromoo bahaa yaa Oromoo dhihaa yaa Oromoo kaabaa yaa Oromoo kibbaa harree raroon irra dachaate afaan mi'eeffatee hugguu dhugu akka gartee gommaa makiinaa ka afuufan waan gartee Amaarinii fi Amaarri fi Abiyyiin itti afuufan Abiyyi Amaaraa isa afuufa waan itti afuufan dhufanii isinii afuufanii san harrumatti hisaabaa bira dabraa gurratti hin qicatinaa tanaan isinii dhaamaa nagayaan naa turaa nagayaan naa jiraadha injifannoon uummata Oromooti qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fufa yeroon kun ni dabraa beeka akka dabru beeka akkuma Tigree nu fixaa turte Tigree nu gataa turte san rasaasni irra banamee dhumu jirtu sanitti isaanilleen dhumti isaanii dhufuu teessi amma namataa keessanii hima yoo durillee beekuu qabdan Maqalee irraa fakkii fudhadhaa tanumaan isinii dhaama'an assalaamu alaikum. Dhugaadha akkuma ammaa haati dursaa yookaan Halimaa Abdullee jettetti dhuguma harree raroo irra dachaasan ka isiin jette kun dhuguma arraan tana jaranaalota Oromoo kakkalee yeroo Mallas raroo irra kaatee Mallas fe'ataa ture kan warra dargiin fe'atee raroo dargiif irraa buusee raroo Mallas ta'ee haadi irratti Mallas irra deeffate san arraan tanaas kaleessa yeroo jijjiiramni dhufu san warra gartee raroo irraa buusan ammaan tan ammoo erga TPLF waan isaan jan fudhatuu dide booda raroo irra deeffatanii fakkeenyaaf warra akka Baacaa Dabalee faa Jeneraal Baacaa Dabalee faa irra deebisanii dhugaa Rabbitti fafa fafa maal yaaddaa mee ilmoo teetii dhaloota si duubaatiif ati maal yaaddaa jaranaalota Oromoo mee maal yaaddaa ati mee naayimii maal yaaddaa ati hogguu Tigraay Maqalee dhayxee saba biraa irratti duultee achirra dhaabbattee akka nama diina daangaa keetii ala Itoophiyaa alaa dhufetti ilmaan Tigraay irratti duultee dhaadattu maal jettaa ati kalee raroo sirra kaatan sirraa buusanii arraan tan ammoo yeroo haalli kun dhalatu raroo san sirra deeffatan akkuma isiin jettetti dhugaa Rabbiiti. Dhugaa Rabbitti ilmaan Oromoo mee dhaloota keessanii warri gartee jala jirtanillee warri gubbaa jirtanillee maaf maal yaaddan mee ilmoo teeta dhaltuuf hegeree teetiif maal yaaddaa hegeree kee maal yaaddaa arraan tanallee namni ati duulaa jirtuuf mul'anni ati mul'isaa jirtu mul'ata Amaaraati mul'ata Habashootaati mee mul'anni ati Oromummaa keetiif daa'ima ati dhaltu ka boru si duubaan dhufu mul'anni ati goote bu'aan ati buuftu maali kakalee dargii kakalee Iyaadig ka arraa mee maalii yaalma Oromoo waamicha qabsootiif owwaatta qabsoo ABO'oof hiriirtu daftee ol guddatta mee aga yoomii gabrummaan teessee of tuffatta mee aga yoomii gabrummaan teessee of tuffatta galmi dukkanaa manni roorroodhaa bilisaa miti gabroonfamuudha koo dirreen qabsoo si banaadha mirgi kee seeraan eegamaadha koo dirreen qabsoo si banaadha mirgi kee seeraan eegamaadha. Dhugumatti ilmaan Oromoo jabaadhaa taa'aa ilmaan Oromoo. Dhaloota dhufuuf yaada. Ati gaafa afaan kee bade, ati gaafa sabummaan kee badde, ati gaafa biyyi tee, Oromummaan tee, Oromiyaan tee badde, mee ati maal ja'amta? Maali ati? Mee if gaafadhu. Ka waraana raayyaa ittisa biyyaa keessa jirtu, ka poolisii Oromiyaa keessa jirtu, ka naan poolisii federaalaa keessa jirtu. Mee bakkuma jirtu taa'iti. Ati ilma Oromooti. Oromorraa dhalatte, Oromtichaas si dhale. Oromtittiis si dhale, Oromtichaas si dhalche. Mee maal yaadda? Mee dhaloota dhufuuf maaliin kahaa ji'i if gaafadhu ati fi kee. Garaa kee qoonqoo arra nyaattu. Mindaa arra sii kafalan hin laalin. Humaa siin godhu mindaan arra sii kafalan. Dhaloota keetii. Eeysaa fidanii sii kafalan? Maallaqa sana eeysaa fidan? Eeysaa dhufan? Ifii keetii ati yoo ifii kafalatte, yoo ifii hojjattee ifii kafalatte hoo, qabeenya biyya teenyaati. Qabeenyi Oromiyaarraa dhufu. Bunni Oromiyaarraa dhufu. Horiin Oromiyaarraa dhufu. Hattaan qalloo re'ee eeysaa dhufti? Oromiyaa keeysaa dhufti. Harki guddarraan 90% Oromiyaa keeysaa dhufti. Kanaafuu qabeenyi arra mindaa sii kafalanii si mindeeysanii saba birattillee si duuchisanii ofirrattillee si duuchisan qabeenya keeti. Siyaasaa Itoophiyaa if duuba deebi'i, ilma Oromoo, bakkuma jirtutti maali jii waan kana summii deemaan sii maranii si kennanii si liqimsiisaa jiran tana mee itti yaadi, mee if gaafadhu, ofii keetiif dhaloota keetiif yaadi. Gara isaanii kanumaan jaa. Ummanni Oromoo akkuma kalee jabaattanii qabsoo kan asiin geessanitti ammallee jabaadhaa, xiqqoo isinii haftee. Yaa saba kiyya, ka ala jirtanillee ka keessa jirtanillee, jabaadhaa. Gonni waraana bilisummaa Oromoo isinii, gaaddisni waraana bilisummaa Oromoo isinii, waraanni kun waraana keessanii, ilmaan keessanii, qeeyroo kalee dhakaa darbitee wareegamtee harka qullaa qalamaan diina dura dhaabbatteetu arraan tana yeroo dhakaa sanii waan takka mul'isuu dadhabdutti gaara seentee dirree qabsootii lolaa jirtu. Waraana bilisummaa Oromoo deem barbaadi, ilma kee deemii barbaadi yeroo sin jedhan, gonkumaa waraana bilisummaa nama ibidda harkaa qabu, maccaa qabattee, billaa qabattee, eeboo qabattee, nama ibidda harkaa qabu ilmoo tee akkami if barbaadda? Mee if gaafadhu yaa abbaa kiyya, mee if gaafadhu yaa obboleessa kiyya, akkamii if barbaadda? Dhala kee akkami barbaadda? Ka ati dhalte, ilma garaa kee keessaa si bahe eenyuuf barbaadda? Eenyuuf geessuu deemta? Eenyutti saaxil godhuu deemta? Eenyutti himuu deemta? Eenyuuf saaxilta? Maali bu'aan isaa ka ati isa saaxiltuuf sun? Eeysa dhaqa? Eenyuuf, eenyu guddisa? Oromiyaa guddisaa? Oromo guddisaa? Yaadi, eenyu guddisa? Habashoota guddisa? Amaara guddisa? Itti yaadi Oromoo. Itti yaadi, Miliikka kalee harka nu muree harma nu mureewu gochaa arra nurra raawwatamaa jiru kana waan Mililik nu godhe caalaatu nutti as deemu jira. Waan boru dhufu xiinxali Oromoo. Itti yaadi saba kiyya. Ummata Oromootiinis kanumaan jaa, ummata kiyya, jabaadhu. Akkuma kalee daroo dargii manni sirra gubattutti manni sirra gubataa jira. 1985 yaadadha. Yeroo ammaan tana manni Oromoo gubatu. Gaafa Jaalnadhii Gammadaa akkanaan waan haftuu aayyoo too abdadhu. Hin mankaraarinii booyi ciniin obsi ciniinnadhu jee, agartee rifattaa mana si gubatu jee saniin yaadadha. Guyyaa saniis akkumaan amma jiru kanaan jira. Niin beeka manni Oromoo akka ibiddi mana Oromorraa xiixaa ture. Kanaaf ummata Oromoo bara baraan boohuun nu ga'a. Bara baraan boohuun nu ga'a. Du'an sodaatin Oromoo. Teessuus ni duuta, falmattuus ni duuta. Teessee duurra falmattee duutu irra caala. Lubbuun du'an ooltu. Gaafa Rabbi ajjeese numa duuta. Kanaafuu jabaadhu. Immoo qabsaa'onni keenya, hogganoonni warri kalee qabsoo kana geggeessaa turtan hin daddaaqinaa. Daddaaquu dhiisaa. Maaf daddaayitan? Du'a sodaattanii? Duuti isinirraa ni oolti. Rabbiin isin dhiisaa? Isin hin dhiisu. Guyyaa tokko numa duutan. Hin sodaatinaa. Hin sodaattaniif duuba deebitanii seenaa keessan kakalee hin balleessinaa, hin bocolinaa. Jabaadhaa. Qabsoon tun qabsoo dhiirti nutti as kennite. Qabsoo dhiirti itti if wareeyde. Warri arraan tana nun caalu waan jeesan hojitti hiikee wareegame. Warri akka Jaal Jaarraa Abbaa Gadaa faa, warri akka Jaal Waaqoo Guutuu faa, warri akka Jaal Burisoo Boruu faa, warri akka Jaal Guutamaa Hawaas faan, warri akka Jaal Tilmoo Tilmaa faan, warri akka Jaal Addeessaa Roobaa faan kan nu biraa wareegaman ni yaadatan. Ni yaadatan. An warra qabsoorra wajjin turre qeequus waaju'uunis hin sodaadhu. Kana dhibu garuu. Warra kalee dirree qabsoo waliin hin turin, ka akaawwii firii takka takkaa waliin kennin san qofaan ju'uunii waa ju'uunii sodaadha. Arra kalee maal waliin jenne? Kalee maal jennee dhaadannee waliin deemaa turre? Arra eeysa jirra? Maal irra jirra? Maaltu isin daaysa? Maali wanni isin daaysu? Du'an ooltan. Du'an ooltan. Achi garagallee jirra, qabrii afaan jirra. Fedhii harka namaa ta'i, fedhii isaa ta'i, lubbuun gaafa inni jeenuma duuti. Qadaa fi qaddaraanis ka Rabbii. Dhiiraa qabsoo kana utube. Dhiira akka Jaal Jaarraa Abbaa Gadaatu qabsoo kana utube. Qabsoo kana Jaal Jaarraa Abbaa Gadaa, Jaal Waaqoo Guutuu faatu Dhiira dhiirarra dhiiraa. qabsoo dhiira dhiirarra dhiiraa tawaan jette hujitti hiiteetu qabsoo kana mul'ise. Waraanni Bilisummaa Oromoo kalees gaafa nuti qabsoo goonu dhabame ja'aa turan. Kalees gaafa nuti qabsoo goonu bara Dargii nuti waan badee sargoo gabbii biyya Soomaaleeti biyya kana dhufte nuun ja'aa turan. Sargoo gabbii nuun ja'aa turan. Amma shanettuu jijjiiranii Amma bara waa'oo jechuu diddaaf uummata bara gowwoomsu. Ihaadig shaneen Onag nuun ja'aa turan. Arra immoo Tigree waliin hidhan arra. Shane, maqaan shane. Nuti guyyaa isaan Tigree jala deemanii Tigree fe'amanii xurree karaa asi baatu achi baatu nu jala deemanii, egaa nu jala deemanii gartee ummata keenyaa fi nurratti duulaa turan. Nuti guyyaa sanillee ciniinnannee, qodaa nyaannee, fincaan keenya itti dhumee qabsoo kan asiin geenye nuti. Qabsoo kan asiin geenye gaafa san har'aas ni falma. Falmaa hin lakkinu. Itti jabaan, itti cichina. Araan tan Marroon du'e, Jaalmarroon akkana ta'e, Jaalmarroon, yaa Rabbi, wanni kadhan Oromooti, wanni nuti kadhan lubbuu akka Jaalmarroo yaa Rabbi nuu kenni jaa kadhadhaa. Ta'u takka duute, ta'u takka haatu. Yaa Rabbi, an tanumaan kadhaa. Hogguu meeqa du'e isa? Eegaa biyyi naan gora dhufe gulama du'e Jaalmarroon. Nuti Yoo Jaalmarroon du'ellee haa du'u, Jaalmarroof qabsoon hin kuftu. Nuti Jaalmarroon yoo qabsoo kanarratti du'e nu jabeessa, nu laaffisu, qabsoo Jaalmarroon itti du'e jenna. Ni boonna, itti Goota boonna. keessa galmaa haa du'u. Duraanillee Qabsoon du'uu keenya bahe. Hayyoonni keenya Jaaljaarraa Abbaa Gadaa warri qabsoo utubee ni wareegaman, qabsoo Oromoon dhaabbanne. Kalee nutis, kalee anis raggaatuun duute, achitti ajjeef, achi duute, achi qabamte, achitti kana taate jaatuma turan. Alhamdulillah, garuu qabsoon Oromoon dhaabbanne. Gaafa Jaalbaroodaa fa'aa boruufaan du'an, wareegaman. Qabsoon akka dhaabbattetti ilaalte Wayyaaneen, garuu qabsoo Oromoon dhaabbanne. Qabsoon Oromoon dhaabbanne. Gaafaan an gartee boojamee harka isaanii galullee qabsoon tun kalaas eega raggaatuun qabamte qabsoon Oromoo dhaabbatte jedhan. Har'a qabsoon Oromoo eessa jirti? Qabsoon Oromoo bakka an kalee qabsoo keessa godhe san hin jirtu. Qabsoon Oromoo Shaggar jirti, Wallagga jirti, Ilubbaaboor jirti, Wallo jirti qabsoon Oromoo. Alhamdulillah, Rabbi galataa. Kanaafuu jabaadhaa, waraanni keenyaas jabaadhu, hin ifatinii, hin dhedhebinii, jabaadhu, obsii, ciniinnadhu, yaa murataa kiyyaa. Waliin jenna, woboo walittuu dhaammannaa, gaaddaa fi gammachuu walumaan hirmaannaa, eeysallee jiraannu walirra abdannaa, eeysallee jiraannu walirra abdannaa. Cinqii dhiibbaa rakkoo obsaan irra aannaa. Cinqii dhiibbaa rakkoo obsaan irra aannaa. Eeysallee jiraannu walirra eeysallee jiraannu walirra abdannaa. Waliin janna, waboo walittuu dhaammannaa. Gaaddaa fi gammachuus walumaan hirmaannaa. Cinqii dhiibbaa rakkoo obsaan irra aannaa. Eeysallee jiraannu waluma abdannaa. Eeysallee jiraannu walirra abdannaa. Waliin janna, waboo walittuu dhaammannaa. Gaaddaa fi gammachuus wajjumaan hirmaannaa. Eeysallee dhiibbaa rakkoo obsaan irra aannaa. Eeysallee jiraannu walirra abdanna. Abbaa walaloo tanaa Kamaal Abdullaahi. Qasiitii. Abbaa walaloo tanaa eenyu harme? Abbaa walaloo tanaa eenyu? Injifannoon kan uummata Oromooti. Jabaadhaa, gadaan gadaa bilisummaati. Ni falmanna, haqa falmanna. Jabaadhaan isiniin jaa, warri mana hidhaa keessa jirtanis hin yaadinaa. Abshiir, namni hidhamee bahu, namni hidhame numa baha guyyaa tokko. Rabbiin furmaataan isin haa dhaqqabu. Nutiis isin yaanna, rafnee hin beeynu. Du'aa illee isiniif goona. Rabbiin kaaliin furmaataan isin haa dhaqqabu. Bakkayyutti ka hidhaa jirtan hundi keessan, warri mana hidhaa keessa jirtan, isin hin dagannee, isinuma quba qabnaa. Jabaadhaa isinin jenna, isinis hin yaadinaa, jabaadhaa. Waboo kiyya jabaadhu, ummata kiyya jabaadhu, hundi keessanuu jabaadhaa. Eenyu abbaa walaloo tanaatiin fedha. Hayyee, galatooma. Oromoo gammoojjii arja akka rabbii qara akka waraanaa sittiin qaba abdii. Arra maal dhageessee si doomte tee qalbi rakkoo sin na fide rammii na hirbii. Oromoo jette haadhoon jaraa marti, ija qabsoodhaatiin qeeyroon suma garti, adabatteen teessu yaa isa paappaatti yaatuu hambaa dargii yaa fakkaatee bula mucucaattee seentaa akka ulaanula waraabessa guuguu yeroon itti dhufti akkam baane fiigu marsaa gaddeebisa anka cumaa diiguu. Haareessa dhaaphee arkuu waan dadhabee ol godhee ilaaluuf waan gabaabbadhe aayyoo tooniin dhufa gaafa yeroo kadhee, aayyoo tooniin dhufa gaafa yeroo kadhee. Nagaan jira.